Tole akkam jirtu hordoftoota Qubee Akaadaamii. Kun Qubee Akaadaamii irratti kan isin dhiyaatu gosa barnoota Mathematics for Natural Science barattoota Freshmaaniidhaatiif kan qophaa'edha. Viidiyoo koo darban irratti complex number kan jedhu irratti modulus of complex number, conjugate of complex number kan jedhu ilaallee turre, akkasumallee operation on complex number kan jedhu viidiyoo koo har'aa kanarratti immoo kan nuti waliin ilaallu argument or amplitude of a complex number kan jedhudha jechuudha. Amplitude of a complex number yookaan immoo argument of a complex number gaafa jennu an argument of a complex number z yookaan immoo complex number in z din tokko yoo nuu kenname jechaadha. Bifa kanaatiin x plus i y dhaatiin jechaadha. Angiliin kanaatiin positive x axis irraati uumamu jechuudha, yookaan immoo complex number kanaatiin positive x axis irraati uumamu. Angiliin suni maal jedhama? Argument of a complex number jedhama. Argument of the complex number kana dura viidiyoo kana dura irratti akkuma isiniin jedhe complex number maal complex number in two dimensional idhanera x direction fi y direction qaba. Y direction irratti kan qabu imaginary dha, x direction irratti immoo real part isaatiin dha. Kanaafu let's say graph irratti graph agarsiifnu jechaadha. Kun asii oleen kun maala imaginary part dha, kun immoo real part dha. Mee x in keenya asaa jiruuti, y in keenya immoo iddoo kana yoo jiraate jechuudha. Gaafa graafiidhaatiin agarsiisnu maal ta'a? Iddoo kana jira jechuudha. Maaltu x in keenya z in keenya jechuudha. Complex number z is equals to x plus iy ta'a jechuudha. Argument of a complex number gaafa jennu gaa positive x axis irraati wanti kun gara kamitti hammam fagaatee argama jechuudha. Positive x axis irraati hammam yookaan immoo angilii meeqa irratti argama kan jedhu jechuudha. Kana gaa salphaadhumatti Pythagoras theorem fayyadamne argument of a complex number gaafa barbaannu argument of a complex number z gaafa jennu fakkeenyaaf gaafa barreessinu jechaadha. Argument of z jennee bifa kanaatiin erga barreeffannee booda qixxeetaa tan inverse of y over x dhaatiin bifa kanaatiin argannaa jechuudha. Argument of a complex number gaafa jennu bifa fakkeenyaatiin yoo ilaalle let's say example idhaani complex number in z jedhamu wayii bifa kanaatiin yoo nu kenname root 3 plus i dhaati yoo nu kenname argument of z barbaadi yoo nu jedhe yookaan find the argument of z yoo nu jedhe maal goona jechaadha. Argument of z is equals to tan inverse of asirratti gaa y meeqadha? Coefficientiin i jechaadha tokkodha waan ta'eef 1 over real partiin keenya immoo 3 dha waan ta'eef is equals to tan inverse of 1 over root 3 jechaadha meeqadha? 30 degree dha jechuudha. Maaliif tan inverse of 1 over root 3 jechaan 30 degree dha. Sababiin isaa tan of 30 degree 1 over root 3 ta'a gati ta'e jechuudha. Salphaadhumatti gaa argument yookaan immoo amplitude of a complex number kan jennu angilii complex number in sun positive x axis irraati uumudha jechuudha. Inni kan biraan asirratti kan isin beekuu qabdan range isaati. What is the range of argument of a complex number? Range argument of complex number jechuudha. Negative pi is less than or equals to theta, theta is less than or equals to pi ta'a. Yookaan immoo isaan kana lamaan gidduutti argama jechuudha. Negative pi ol hin darbu, iddoo kanatti negative pi hin dabalatu dhiifama. Negative pi is less than theta, theta is less than or equals to pi ta'a jechuudha. Or equals to pi ta'a jechuudha. Kana jechuun egaa asirratti yoo positive x axis irraati clockwise deemna ta'e jechuudha. 0 is less than theta equals to qaba, less than or equals to pi yoo ta'e counter clockwise gaafa deemnu jechuudha. Asii kaasne haga asitti kan jiru kuni counter clockwise dha. Gara lakkooftu faana lakkooftu sa'aatitti deemna yoo ta'e jechaadha. Deemna yoo ta'e sana booda inni kun yoo kanaa ta'e yookaan immoo yoo 0 dhaa fi pi gidduutti argama ta'e jechaadha. Argument hin keenya wanti suni positive x axis dha, gara olitti argama jechuudha. Yoo immoo negative pi is less than theta, theta is less than 0 yoo ta'e immoo jechaadha clockwise dha jechuudha. Kan nuti wanticha safarru jechuudha. Fakkeenyaaf asitti tan argument of z in keenya meeqa dhufe 30 dhufe. Kana jechuun clockwise dha jechuudha kan inni jiru positive x axis irra. For example, let's say argument in
z1 wanti jedhamu jechuudha is equals to negative 13 degree otoo dhufe jechuudha. Otoo hojjennuuti giraafiin isaa gaafa ka'u bifa kanaatiin ka'a jechuudha. Clockwise direction irra jira waan ta'eef iddoon kun z1 keenya ta'a jechuudha. Kana bifa kanaatiin akka hubattaniin barbaada. Inni kan biraani properties of argument kan jedhamu walitti ilaalu. Properties of argument. Properties of arguments. Property isaanii gaafa ilaallu property isaanii irratti jechaadha. Inni jalqaba property inni jalqaba jechuudha. Argument of z1 let's say z1 fi z2 nu kennameera haa jennu jechuudha. Complex number lama property isaa keessatti argument of z1 times z2 jechuudha. Argument jalqaba z1 fi z2 erga walitti baay'ate booda argument isaa barbaadu yoo nuun jedhe kan argument isaa eenyu faana wal qixaa argument of z1 plus argument of z2 faana wal qixaadha jechuudha. Argument of z2 asirratti bracket keessattis barreessitan bracket keessattis barreessuu baattan garaagarummaa hin qabu. Propertiin inni lammaffaan maal jedha argument of z1 over z2 jechaadha. Otoo argument isaan barbaadin z1 nu kenname fi z2 sana nu kenname sana yoo hirre yookaan inni kun sana godhamu argument isaa yoo barbaanne inni eenyu faana wal qixaadha. Salphaadhumatti argument of z1 minus argument of z2 yoo barbaanne faana wal qixaadha jechuudha. Asirratti illee na properties isaan kana lamaanii sirriitti qabachuudha qabdu jechuudha. Example isaa ofii keessanii ilaaluu dandeessu. Inni kan biraan maal jedha polar form of a complex number kan jedhu jira. Polar form of a complex number. Complex number tokko bifa polaritiin bifa kamitti yookaan immoo polar formidhaatiin akkamitti barreessina kan jedhudha. Inni kan biraan jechuudha kan nuti ilaallu. Asirratti let's say r'dhaa fi yookaan r'dha theta are polar coordinates of the point x, y of the complex number jennee haa yaannuti. Coordinates isaati jennee haa yaannuti jechaadha. Asirratti complex number tokko graafii irratti nu kenname jennee haa yaannu jalqaba. Bifa graafiidhaan akkasiin galuutti jechaadha. Imaginary partidha kun immoo real partidha. Mee fakkeenyaaf iddoo kana jira haa jennu z'n kun kana jechuun iddoon kun isaa y'dha. Iddoon kun immoo x'dha jechuudha. Iddoon kun immoo maala x'dha jechuudha. Sana booda z'n kun is equals to x plus I times y dhaatiin bifa kanaatiin nu kennameetu jira jechuudha. Mee kuni magnitude asii kaasee aga asitti jiru kuni r'dha haa jennu. Angilii inni uume jiru immoo teettaadha haa jennu. Teettaadha haa jennu jechuudha iddoo kana. Sana booda polar formidhaatiin gaafa ibsinu jechaadha. Polar formidhaatiin gaafa ibsinu jechaadha. X'dhaa fi y balleessine yenna teetta kanaa fi r kanaatiin ibsinu jechuudha. Salphaadhumatti polar formidhaan barreessine jechuudha. Amma Pythagoras theorem fayyadamtanii asii kaasee amma asitti maala x'dha. Asii kaasee amma asitti maala y'dha. Asirratti sin theta jechuun iddoo kanatti theta uumamu sin isaa yoo barbaanne is equals to y over hypotenuse keenya ta'a. Hypotenuse keenya asirratti maal jenneerra r'dha is equals to y over r ta'a jechuudha. Kaayyoon keenya asirraa maal gochuudha? Z is equals to x plus iy kan jedhu kana bifa maalti jedhudha r isaa theta jedhamtiin ibsu jechuudha. Mee asirraati y yaa barbaannu. Kanaafuu y is equals to r times sin theta ta'e jechuudha. Bifuma kanaatiin immoo cos theta isaa gaafa barbaannu cos theta jechuun immoo distaansii asii kaasee ammasii jiru kana x over hypotenuse is equals to x over r ta'a jechuudha. Asirraas gaafa x barbaannu x is equals to r times cos of theta dha jechuudha. Kana maaliin arganne Pythagoras theoremidha. Sana booda isaan kana jechaadha z is equals to x asitti arganne kanaa fi y asitti arganne kana binnee bakka banaa buusu jechuudha. Bakka x eenyudha r cos theta maaliif wal qixaadha waan ta'eef jechuudha. R cos theta plus I times bakka y immoo r sin theta jechuudha. R sin theta dha jechuudha. Sana booda r kana maal gochuu dandeenya alatti baafachuu dandeenya jechuudha. Z is equals to r into cos of theta plus I times sin of theta ta'e jechuudha. Sin of theta ta'e jechuudha. Asirratti r jechuun maal jechuudha? R ishee kana jechuun magnitude isaati. Akkuma isin asirratti argitan jedha jechuudha. R is equals to magnitude of z ta'a jechuudha. Is equals to
square root of x square plus y square. Akkasuma immoo tiitaan kun immoo jechaadha akkasii asitti ilaalle kanarratti argument of the complex number dha jechuudha immoo. Kanaafuu theta is equals to argument of z ta'a jechuudha. Sana booda edda kana arganne kuni polar formidaatiin gaafa barreeffamu jechuudha. Complex numbering kuni gaafa polar formidaatiin barreessinu bifa kanaatiin barreessina jechuudha. Bifa kanaatiin barreessina jechuudha. Next example tokko haala kitaabuma keessa irra kan jiru maal jedha? Express the following complex number in polar form. Complex number kennaman kana bifa maalitiin barreessina? Bifa polar formitiin barreessina. Birra kan jiru maalidha? Z is equals to 3 minus 3i dha jechuudha. 3i dha jedha. Amma ga polar formidaatiin barreessuudhaaf polar formidaan gaafa barreessinu kanadha. Polar form jechuun z is equals to r times cos of theta, r'n kun duuba jira, times plus I times sin of theta dha jechuudha. Kanaafuu ga polar formidaan barreessuudhaaf tokko r barbaanna. R jechuun maal jechuudha? Neerra asitti r is equals to magnitude of r yookaan immoo modulus of z dha neerra. Is equals to under root of x square plus y square. Kanaafuu 3 square plus 3 square gaafa negative 3 square gaafa jennu kana jechuun qixxeeta kun meeqadha? 9 ida'u 9 qixxeeta 2 times square no 3 times square root of 2 dhufa. Sababiin isaa maalifidha? Kana jechuun asitti square root of 18 dhufa. Kana jechuun immoo square root of 2 times 9 dhufa. 9 kun 3 baati. Tuutituun immoo achuma jalatti hafaa jechuudha. Inni kan biraani maal argachuu qabna? Theta argachuu qabna. Theta jechuun maal jechuudha? Neerra tan inverse of the coefficient of the imaginary number yookaan immoo imaginary number divided by the real number dha neerra. Kanaafuu imaginary numbering keenya negative 3 dha. Real numbering keenya immoo meeqadha? Positive 3 dha. Is equals to tan inverse of meeqa dhufa? Negative tokko dhufa jechuudha. Tan inverse of negative 1 jechuun maal jechuudha? Karaa biraatiin tan inverse of negative 1 jechuun is equals to meeqa dhufa? Tan inverse of negative 1 kan jedhu kun jechaadha. Iddoo kanatti negative 45 dhufa jechuudha. Negative 45. Nagaa asitti negative 45 dhufa jechuudha. Negative 45 jechuun immoo qixxeetaa meeqa ta'a? Negative pi over 4 ta'a jechuudha. Negative pi over 4. Sana booda edda kana arganne booda z barreessuun nu inni bochaadha. R qabna. R meeqa finne? 3 times root 2 dha. Kan inni dhufu jechaadha yookaan immoo root of 18 jechaadha times cos of negative pi over 4 plus I times sin of negative pi over 4 dhufa jechuudha. Asirratti kan nuti beekuu qabnu cosiin maala? Even function dha. Even function ennaa ta'u immoo jechaadha. If the trigonometric function is even yoo ta'e jechaadha. Cosiin even gadi ta'e cos of negative x is equals to cos of eenyu faana wal fakkaata? X faana wal fakkaata. Sababiin isaa maalifidha? Function tokko f of x jechaadha. Even yoo ta'e f of x is equals to f of negative x ta'a. Yoommoo even ta'e immoo jechaadha f of negative x is equals to negative of f of x faana wal qixa waan ta'eedhaaf jechaadha. Asitti gaa maal taa'e kuni root 3 times root 2 into cos of negative kun maal tachaadha? Pi over 4 qofatti gala jechuudha. Kun immoo asitti sin kun immoo jechaadha maala? Odd function dha waan ta'eedhaaf minus darbuu danda'a jechuudha. Times sin of pi over 4 ta'a jechuudha. Kun maal jechaadha? Polar representation of the given complex number dha jechuudha. Given complex number kana gaafa polar formidaatiin ibsinu bifa kanaatiin ibsuu dandeenya jechuudha. Subscribe share gochuudha hin dagatina. Hiriyoota keessaniitiif share godha. Galatooma nagataa video ko ittaanu irratti multiplication and division in polar form kan jedhu walitti ilaalla. Akkasumallee argument of a product kan jedhu illee qabadhanii isiniif dhiyaadha. Nagataa.